Sufuat dhimmi kun dhimma biyyaatii fi dhimma uummataati. Wanti tokko dhaabatuu qaba Itoophiyaa fi Oromoo gidduuttis. Imaammanni when we say policy kun policy wali it's about we're talking about constitutional amendment waa'ee heera mootummaa jijjiiruuti kan haasa'u jiru. Heerri mootummaa wixineen dhiyaate sadarkaa adda addatti uummanni bulleessee irratti wal falmee irratti walii galee irratti tadiraadareeti kan gara seeratti jijjiiramuu qabu. Waan paartiin tokko koree jiddu galeessaa isaatitti icciitiidhaan dhandhaaree biyya irratti fe'uu danda'u miti jechuudha. Duraan akkana danda'amuu ni danda'ama ta'a amma garuu hin danda'amu. Bara teekinooloojiin jabaate kanatti bara dammaqinni keessattuu mooraa siyaasaa Oromoo hedduu ol ka'e kana keessatti icciitiidhaan waan tokko dhandhaarree icciitiidhaan bilcheessinee itti feena taanaan waan hin taane jechuudha. Kanaaf irratti mari'atuun barbaachisaadha. Anis saniifin fuudhee dhiyeessee akkuma yaadatu hoggaan dhiyeessu toltuu famtuu isallee dhiyeessine qabxiilee afur gurguddoo irratti yaani dhiyaatee jira. Constitutional amendment akka heera jijjiiruu irratti tokkoffaan waa'ee federaalizimiin amma jiru kasabdaneessaa kun akka jijjiiramu yaani dhiyaatee jira. Lafti hanga ammatti bara baarootumsaa itti zagayyaas fa'aa irraa kaasee hanga ammatti mootummaan lafti kan mootummaaf kan uummataatti yaadu jiru ture san keessa darbamee argamu akka lafti kan dhuunfaa akka taatuu fi meeshaa mala walitti akka gurguramu akka dandeenyes piraayivetaayizii akka taatu yaani dhufee jira. Magaalota gurguddoo Dirreedawaa fi Finfinnee dabalatee sadarkaa federaalaatti akka jijjiiramu kan jedhu dhufee jira. Sirni bulchiinsaas Prime Minister irraa gara Presidentiitti yaa jijjiiramu yaani jedhu. These are very very important fuulduree biyya saniitiif. Kanaaf mariidhaaf dhiyaachuun isaanii barbaachisaadha. Nutis har'a waan silaa isaan godhuu qabani waan kana silaa godhuu qabu paartii biyya bulchutu gadi ba'ee uummata wajjin waan kana ifatti irratti mari'atee yaada fudhachuu qaba ture jechuudha. Waan silaa isaan godhuu qaban nuti waan gooneef nu galateeffatamuu qabna malee hedduun isaanii nu galateeffataa jiru. Waltajjii dhoorgamanii achitti ukkaanfamaniiti kan jirani. Kanaaf gammachuu qaban waan kan dhiyeessuu keessatti yatta. Dagama sagalee kiyya. I think TikTok irratti sagaleen qoodaa irratti fakkaate amma dhagahamaa jira. Kanatu miyuut godheetu hedhiifamaa akkasatti jeeqnee fi of kalcha warri gama TikTokiin hordofaa jirtanii sagaleen gamaa gamanaa abbooratti dhufe akka walirra kunnee fi miyuut godheetu dagadhee gaafii tokkoon kaasaa fi jiru obbo Jawaarii namoonni gama kanaan hordoftanis akka dhaggeeffatanii fi ajandaalee ijoo afran kaan keessaa waa'ee lafaati irratti qabxii ijoo si kaasuu barbaada. Lafti sirrichaaroodhaaf dhiyaachuun yookiin immoo lafti gara dhuunfaatti deebi'uun isaa dhiibbaan inni qabu maali warra jedhamtu jiru. Lakkii dhiibbaan inni qabu guddaadha. Darguutu deebisee gabara darguuti as waa'ee lafaa fooyya'aa fi jabaachaa dhufee lafti kan qonnee bulaa fi horsiisee bulaa ta'ee uummanni keenya irraa badhaadhaa ture malee waan dhabe qabu waan jedhan kaasu. Baala abbaatummaa deebisaa waan jedhu immoo itti taasisaa jiru. Gama kaaniin immoo demoogiraafiin biyyaa warreen jijjiiranii jiru. Yaada kana akkamitti wal simsi? Badiin inni fiduu danda'u maali? Dhimma kana narra na caalaa warri beeku warri yeroo dheeraa qorannaa gurguddaa irratti godhe waan jedhaniif gara fuulduraa affeertee akka irratti mari'achiiftuun barbaada. Qabsaa'onni waan san gaafsan godhanis hayyoonni waan san qoratanis gama seeraatiin haa taatu gama seenaatiin haa taatu gara diinagdeetiin gara ekoonoomiksiitiin warri qorate baay'ee jira. Yaaduma dimshaasha sii kennuudhaaf jalqabuma lafti maaliif ka dhuunfaa akka hin taane dhoorkame? Lafti akka hin gurguramne maaliif dhoorkame? Historical background qaba. Lafti land tiller takka mareen laraashuu wanni jedhamu kun wanni ka'eef maali? Sirna fiudaalaa jalatti
qonnaan bulaan keessattuu uummanni gara kibbaa jiru Oromoos dabalatee lafa irboofsisoo ture sirna abbaa lafaati ture. Sirna abbaa lafaa kana keessatti lafti namoota muraasaan warra aangoo qabuu fi qabeenya qabu muraasaan qabamee uummanni irra jireessi sadarkaa ashkarummaatitti irboofsisoo safaraa waan tureef lafti qonnaan bulaaf haa taatu jedhan. Lafti qonnaan bulaaf haa taatu jedhan hin dhiifne zagayyeen faan baaruun faan. Qonnaan bulaan kuni seeraan lafa kennitee fi yoo calliftee itti dhiifte dureessi kaleessa saameetis maal godhees callaa harkatti qabate yoo qonnaan bulaan kun akka gurguru hayyamtuuf taate bifa adda addaatiin gaafa qonnaan bulaan kun waan adda addaatiin rakkate lafa kana deebisee mallaquma kaleessa saamee kiisha kaayataniin deebisee fudhachuudhaan qonnaan bulaa kana ciisanyuma kaleessatitti deebisa. Lafti qabsoo guddaadhaan harka qonnaan bulaa seente tun deebitee baatiidha. Okay. Sanii as jijjiiramni gurguddaan dhufee jira. Itoophiyaan, Oromiyaan sadarkaa lafti odoo kan dhuunfaa taatu taate qonnaan bulaan hin miidhamne irra geenye irraa kan kun mari'atamuu danda'uu qaba. Yaada kana yaadadha gaafa gaaddisa hoggansa Oromoo irra turre mariidhaaf akka dhiyaatu akka yaadaatti abii dhiyeessaa ture. Hayyoonni gurguddaan hogganoonni keenya bakka jiranitti jechuudha. Odoo wanti sana hin gahin wanti sun diigame jechuudha. Kun silaa bullaa'ee mari'atamuu qabu ture akka hayyoota biyyaatti akka hoggansa siyaasaatitti. Maal ta'uuf deemas fakkaate akka amma laallutti fakkeenyaaf maqaa liizii jedhuun maal taate wayyaanee jalatti warra wayyaanee seera mootummaa godhan lafti akka hin gurguramne godhan. Haa ta'u garuu luuppoolii itti fayyadamuudhaan maqaa liizii jedhuun lafa naannawa magaalaa naannawa Finfinnee naannawa Adaamaa jiru kana mootummaan qonnaan bulaa irraa fuudhee gurguraa ture. Imagine yoo bilisa kan gootu taate waan waggoota 20 kana qonnaan bulaa Finfinnee naannawa saniitti irra ta'e sadarkaa Oromiyaatti maltipilaay godhuu deemtaa jechuudha. Sadarkaa baadiyyaatti dhalatteetitti. Haga ammaa kan mootummaan gurgurachaa jiru, daldalli gurgurachaa jiru lafa magaalaa mana irratti ijaaruudhaaf, warshaa irratti ijaaruudhaaf kan gurguramaa jiru. Lafa baadiyyaa gaafa akka gurguramu kan hayyamtu taate qonnaan bulaan xindii takka xindii lama qabu kuni hiree akkamii qaba kan jedhu waan irratti mari'atamuu qabu. Waan qorannaa guddaa gaafatu, waan marii guddaa dibeet guddaa gaafatudha. Ani akka jennaatti maan dhufin kan jedhu miti. Garuu osoo hin bullaayin iccitiidhaan galma keessatti bilbila namoota irraa guuranii Republikaan gaardiidhaan marsiisanii mariin goone jedhanii istaammaa chaappaa irratti hidhanii deemuudhaaf deeman kun dogongora guddaadha yaadeen gahu. Gaariidha obbo Jawaar, egaa dhimma kana kallattii garaagaraatiin kan kaasnee irraa dubbannuudha kan ta'uu deddeebiidhaani. Namoonni baay'een waan kana kan jedhanii waa'ee lafaatiin wal qabatee jechuudha. Lafti keenya gurgurannees ittiin jiraannees waan barbaanne gochuu dandeenya. Abbootiin qabeenyaa lafa gatii gahaadhaan nurraa bitanii qonnaan bulaan keenya immoo waan isa fayyaduu fi waan isa dhiifne sirriitti beeka. Uummata keenyas akkuma saawwaatti lakkaa'anii yookiin immoo akkuma yaaduu hin dandeenyetti lakkaa'anii lafa gurguratee qonnaan bulaan keenya hin buqqaa jedhanii qonnaan bulaa dura deemanii si beeka jechuun sirrii mitii waan jiru namoonni kaasan jiru dhimmoota kana warreen deeggaran jechuudha. Nama keenya akkuma homaa ayyaanneetti lafa taasisi gaafa barbaade gadi baasee gurgurachuu qaama danda'u godhanii dhiyeessuun kunis sirrii mitii hanga sirrii dirqiidhaan lafa qotee bulaa irraa fuudhee gurguruutti ce'u labsaminitti qotee bulaan waan isa fayyadu qoonqoo ijoollee isaa cufee lafa gurguruutti ce'uu waan jedhu kaasu. Mormii kanaaf deemtee maali? Agarreerra barnaanoo Finfinneetitti. Keessattuu eega sirni kun dhufee booda maali kan jedhame. Falmiin ture qonnaan buloonni Finfinnee keessa jiranii fi naannoo Finfinnee keessa jiran lafti haga tokko kennamuufii qaba jedhamee yaada irraa soofnee turre. Seerri lammiileen biyya alaa qabeenya horachuu danda'an jedhu. Arabni dhufee lafa teenya irraa guurratee yoo deeme yoo warri mireeta. Riskiin isaa sirriitti assas godhamee jira kan jedhu irratti ilaaluudha. Yaadni amma ati kaafte bareedaadha. Ushuu dibeettaadha. Qonnaan bulaan keenya sadarkaan konfidensii isaa, sadarkaan bilchina isaa, sadarkaan security isaa bakka yoo fedhellee yoo karaa taate lafa qindii isaa gurguratee hin deemu. Kanaafuu eegumsa mootummaa isa hin barbaachisu. Eegumsa heeraaf seeraa isa hin barbaachisu. Lafa isaa yeroo barbaadetti haa gurguratu yaadni jedhu sanii nu baasamuu hin baasu kan jedhu
ammas konkuluud godhuun barbaadu dhaga'uun barbaada an ogeessa lafaatii miti ogeessota dhaggeeffachuun barbaada wanni hanga ammaa Itoophiyaa fi biyyoota biraa irratti namoonni qoratan kanan laalee garuu sadarkaa sanitti waan konfidensi naa kennu miti. Hayyoota birootis kana wal qabatee hayyoota birootis kallattii garaagaraatiin kan irratti affeerree irratti maaliif qotaa egaa namoonni baay'een dhimma kanarratti yaada kennan akka jiran dhiyeenyatti namoota kanaa keessatti baay'ee waadaa isinii galuu barbaadna daawwachiisuu keenya. Kana wal qabatee viidiyoo tokko si agarsiiseen gaafii si gaafadhaa Jawaar. Viidiyoon kun direct sumaan wal qabataa viidiyoo kanarratti waan ati dubbattu jira viidiyoo kana wal qabatee wanta dhibbana bahan kana keessaati wanta dhimma dirreedhaa ijoolleen dirreedhaa shagootame wal dha'utu jira. Egaa mee viidiyoo kana walumaan dhaggeeffannee haa deebinu warri gama TikTokii hordofaa jirtanii sagalee akka dhaggeeffattanii isin affeera. Viidiyoo dheeraadha. Kallattii garaagaraatti iddoo garaagaraatti dubbattee ani magaaluma ani jirutti kan dubbattee fudhatte keessaa sanuma mee haa dhaggeeffannu. Sponsor namni gosa fiibe wayyaan irraa sharrii baratteeti irra baratte. Waa jaaruu hin dandeenyu waa diigu waa balleessu bidoomtu wayyaan itti argatee illee jedhan sheeytaana bar Oromoo kana keessatti kan hundatti beektan kun dhugaatiin qabu Wallagga Shawaa Arsii maaliif amma balbalatti ibidda nama qoqqoodu barbaadu ture. Kanaaf irree waa'ee abooshaa sana isin gaddaa isiniin jedhe. Hamma dandeessanitti abooshaa sanaas hamma dandeessanitti gosarraa baasaa maqaas. Abooshaa aramaa jaan abooshaa alaati. Abooshaa gaara cilaaloo jaan abooshaa sheedamaatiin. Hamma dandeessanitti. Even Oromiyaa restructure goon amma godhu. Wallagga Arsii Shawaa Harargee kan jedhu jijjiiruu because it has emerged as a political identity. Gara ni jijjiirru maqaa gaaratiin jijjiirru. Godina Kibbii, godina Gannaalee, godina Waraabee. These artificial things politically emerge waliin jiru. Godina Arsii kan jirus jijjiirru maqaa gosaatii fi maqaa political identity uummata kana ni jijjiirru. Viidiyoon kee kanadha. Namoonni baay'een viidiyoo kana hin argatanii naaf danda'a. Gama keenyaanis achirraa argachuu danda'u. Tibba kana gola jedhanii wanti isaan gadi baasan kuni kanaa wal fakkaata. Kana duras iddoo biraatti kuni dhiyeenyadha kan dubbatte. Kana duras bara 4-5 dura waan kana dubbatte. Har'a maaliif mormitaa namoonni jedhanii viidiyoo kana gadi baasanis gaafatanii dhimma golaatiin wal qabsiistee wanta taasise kunii fi wanti amma gadi ba'e kun garaagarummaan isaa maali? Ati maal jechuu barbaadde isaan maal fidanii jennaan mormuutti fi gaaffii irra sifaaf barbaadde. Laal maal seete sababa qoccoola qabsoo Oromoo keessa turerraa qabsoon laaffatuun naafatuun irraa kan ka'e murnummaan biqilte. Murnummaan kun immoo bifa gandaa bifa naannummaa kana qabachaa eegalte bara wajjuma dhalte jechuu dandeessa. Kan irratti yeroo baay'een dubbachaa ture. Rakkoo gandummaan ture isaa eegalte akkamii as geesse balaan isii maali akkamii irraa naka jedhu. Yeroo jalqabaatiif kadeen waan kana irratti barreeffama dhiyeesse bara 2006 amata 20 irraa bara san dhalachuu keetu mooji. Amata 20 irraa walgahii qorannoo Oromoo walgahii osaa irratti dhiyeesse. Namni keenya waan akkana kan dubbachuu barbaadu sensiti ammallee xiqqoo disensitized ta'ee jira. Bara san akka taabuutitti ilaalan mana galee namuu wal hamataa garuu waltajjiirratti waan akkanaa naasaan ture gaafa dhaqee achirra dubbadhu xiqqoo rifaatuun ture. Baruma itti aanee waggaa lama booda biyya waggaan dhaqee yeroo sana ittiin kabbaa duulatu pirezidantii ture. Qondaalota walgahii yaadna dhiyeesse tokko ture. Naannoleen siyaasa keenya keessatti eenyummaa saba identitii horatan. Keessattuu qabsoo Oromoo keessatti adda bilisummaa Oromoo keessattis dhaabbilee biraa keessattis saba identity national identity qabna parochial yookiin immoo localized identity qabatanii collective identity keenya wajjin wal dorgomuu eegalan jiru. Namely fakkeenyaaf Arsii, Wallagga, Shawaa fi Harargee kan jennu kun emerge godhee waan jiruuf
akkamiin maaneej goona waan jedhu kan yeroo baay'een itti yaada ture. Kanaaf wanni ani baruma sanirraa kaasee jiru hamma danda'ametti tokko godinoonni maqaan isaanii already hiikoo siyaasaadha. Hiikoo bulchiinsaa bira dabre, hiikoo ji'oogiraafii bira dabre, hiikoo siyaasaa horatan maqaa sana irraa odoo jijjiirre. Maqaa sana odoo jijjiirre. Lammaffaa immoo godinoonni tokko tokko immoo kan maqaa gosaatiin yaamamanii isaan illee maal odoo jijjiirre. Maaliif akka jijjiirru barbaanne yeroo ammaatti Oromiyaa keessatti gosti ol keessa faca'ee kan jiru. Gosti ol keessa faca'ee waan jiruuf aanaan tokko yookiin immoo godinni tokko waggaa maqaa gosa tokkootiin kan yaamamu taate in and out group uuma. Kiyyaaf keessummaa uuma. Qabsoo sabaa tokko keessatti wanni godhamuu qabu eega gita bittaa alagaa irraa baate booda tokko imallummaan qabsoo sanuu ka uummata keenya walitti naqu. Hojiin qabsoo Oromoo sana bakka afuritti gulantaa bira dabarree amma shanaffaa jirra jee hoggaan dubbaduu adda addaa ta'an ture boqonnaalee shanan kana. Revival, reconstruction, implementation and ascendance to power, amma immoo democratization kan jenne kana. Keessattuu gaafa democratization itti kennu democratization need to speed up integration. Nation building biyya jaaraa uummata jaaraa waan jirruuf Oromoon tun across religion, across clan walitti makamaa integrate ta'aa akka deemu. Aadaa balanni isaa wal keessa makamaa wal hidhataa addaan fagaataa gola golaan godinaan amantiin osoo hin taane wal keessa akka maku gochuu barbaachisaadha jechuudha. Fakkeenyaaf Taaddasa Birruufaa wanni dheeraa dhaqanii Islaamaa Kiristaana waliin qalchiisanii nyaachisan it is that was the beginning of integration. Yeah? So wanni an amma I think Calgary bakka tokkotti waan akka siyaasaa ture wanni an jechaa ture waa lama. Tokko maqaalee godinaalee gosaan jiranii fi eenyummaa siyaasaa horatan kan maqaalee san jijjiiru. Lammaffaa caaseeffamu kanaa'u wal keessa lallaafuu nu barbaachisa. Maaliif dhiyeenya kana bar dubbiin daangaa maal fakkeenyaaf ciqiciqii godina Booranaa godina Gujii jidduutti uumame as gara Harargee keessatti illee wanni jijjiira gara Arsii Shawaa jidduu wanni uumamaa dhufe tokko ni jira. Kana dhaamsuudhaaf restructure godhu. Laal warri wayyaanee nu sharranyaadha. Gaafa sirna federaalizimii dhaabdu godina naannoo isii Dabuub zoon, Sameen zoon, Miraab zoon jettee keesse. Keenya garuu akkuma sirna gita biddaa duriitirraa dhaaltetti itti fufsiifte jechuudha. Nummoo kana restructure godhuu qabnaadha. So restructure godhuu qabnu hoggaan jedhu maqaa jijjiiru caaseeffama kanammoo wal keessa dha'u. Jarri kun maal godhee faallaa waan jedhu godhan. Faallaa waan jedhu maal wanni jechaa jiru. Godinoon kana diinee wal keessa makuu qabnaa. Diinee wal keessa isaanoo maal godhan bakka Haayila Sillaasee fi Mangistuutti deebisan. Wallaggaan akka walitti ijaaramu Arsiin warri gosa Arsii gosa tokko bakka tokkotti bulchiin tokko keessa akka seenu warri Shawaa jedhamu gara tokkotti akka ijaaramu warri Harargee jedhamu gara tokkotti akka ijaaramu. The exact opposite of what needs to be done at this stage of our national struggle. Sadarkaa kanatti wanti godhamuu qabu akkasii miti. Ani godinni maa diigamee miti godinni sirna heera mootummaa keessa hin jiru jijjiiruu dandeessa. Aanaas akka feetan restructure godhaa deemuu dandeessa. Wanni restructure godhu waa lama gargaaruu qaba haftaamu. Waa lama. Tokko ajandaa biyyoolessaa, ajandaa biyya jaaru, Oromiyaa cimsuu, tokkummaa uummata kanaa cimsuu, political agenda keenya tarkaanfii we have a political agenda as a nation. Political projectii san cimsuu qaba. Lama efficiency, administrative efficiency takkaahu bulchiinsa saffisaa tajaajila saffisaa uummataaf kennu irratti. Wanti amma isaan gola jedhan kuni gara lachuunu gadi baanii akka nuti haasaniin barbaada. Barreeffama sallaaleetiin jira. Wanni gola jedhan kuni wanni inni fayyadu argaan jiru tokko political integration ka jennuun uummata keenya wal keessa laaquu walitti hidhata uummata keenya daangaa alagaanii fi nummaan immoo qabsoo keessaa fi qabsoo asitti illee uumne kana daangaa kana daakuu qabna jechuudha. The ever solidifying borders between our people need to go away. Daangaa kana kan diigoo osoo hin ta'in kan inumaayyuu heeraaf seera kennee fi diinagdee kennee fi Wallaga qubatti gurmeessu, Shawaa qubatti gurmeessu, Arsii qubatti gurmeessuudha. This is extremely dangerous. Yoo kaayyoonsa uummata Oromoo kan tokkummaa isaa cimsuudhaaf walitti naqannee isaa kan cimsuudhaaf kan deemu taate kuni bu'aa faallaa qaba. Oromoo kan addaan fageessuudha. Lammaffaa administrative yoo kan laalle taate immoo uummanni amma yeroo baay'ee godina gaafata. Maaliif godina gaafata? Fakkeenya maaliif Baaleen Bahaa uumame? Baaleen Bahaa kan uumame uummanni Baalee baddaa waan jibbeef miti.
ummanni madda walaabuu roobeen irraa fagaattee dheet kan achi takka uumamuu barbaade.